ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው Wallaahi simannaa isin naa gootan, daawwannaa isin na daawwachiiftan, akkasumas waan hin dagatamne naa gootaniif ulfaadhaa, galatoomaa. Akkasitti waan labbi labbiidhaan waa'een keessanii haasa'amu miti. Rabbi jazaa keessan isinii haa kafalu. Waan naa taatan hunda dachaa dachaadhaan Rabbi isiniif haa ta'u. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Xumura irratti immoo wantan isinii dabarsuu barbaadu, namoonni tokko tokko viidiyoo hojjetaan kaanii maallaqa kiyya naa deebisii maal maal jedhee dubbata. Jalqabuma maallaqa naa kenni siin jedheen qabu, obboleessi yookiin obboleettii. Maallaqna dhibbaan dhibbatti maallaqnati naa kennite sin jiru. Warri naa kenne akka yaalamu na bira dhaabate, an na bira dhaabadhaa sin jenne, jarumatu na bira dhaabate, hagalatoomanu. Qaalittiin jaal jinnii maal maqaa si waamuun barbaadu fammasuu barbaaddi waan ta'eef, qaalittiin suni gaafa mucaan tokko, mucaa ijoollee Amaaraati, gadi ba'ee yaadattoote kaftoonyaal dagaff arguun jedhe taa'eedhuma እኔ በቃ ጤነኛ ነኝ፣ ምንም አልሆንኩም፣ ከፍቶኛል፣ በቃ ደገፍ አድርጉኝ ምናምን jedhu mana yoonii maanyaatti $400 kennite. Qaalittiin amma suuraa kiyya irra kaattee iyyitu suni gurbaa fayyaa qabu jigissaa sana jechuudha. Haga sana gahu taa'ee ከፍቶኛል፣ በቃ ምንም ነገር አልሆንኩም፣ እኔ ጤነኛ ነኝ jedhe. Akkana jechuun warri afaan sidii galle na kaffa'ee jira, bakka na rakkadhe malee waa tokko hin taane, fayyaa qaba, na daggafaa dagaffa argan jedheenna arrabsaa turanii. Booddee yoonii maanyaa fidee, maal taate obboleessoo, miidiyaa irratti si argeenna. Iyyoobi maqaan isaa Iyyoobi. Bakka waa tokko hin taane, fayyaadha, garuu gargaaramuu barbaadee jennaani erguma takka itti gargaaramuu qabda jedhee yoonii maanyaa akkaawuntii waan erge mamaxxansi birrii 4 miliyoona bu'eefi. Qaalittiin sun $400 keessaa qabdi. Qaalittiin sun nafxanyaa nafxanyaan dhalche isinii galee. Ana namatu ajandaa kennaafi nan beeka. Namatu ajandaa kenneefi akkana jedhe, akkana jedhe jedha. Maaliin wal madaalla? Wallaahii dubartii taateen malee, dubartii taateef malee, dubartoota xiqqoo isii dubartoota ana jala jiran na jaallatan minaamni natti jarjettu jedheetanii callise malee, qallitti mukatti kaa'een muka keessaa baasee isinii galee lafarra gangalchee iyyisiisaan ilmoo siis, footoo haadha siis, footoo maal siis walitti qabadheera. Garuu dubartootaan qabna jedhe, dubartoota natti mufattu, dubartii akkamitti akkasitti arrabsee, akkamitti dubartii arrabsanaan jettu fanii dhiisee fammasiisus hin barbaadu. Akkasiin ana irratti fammastu hin barbaadu. Mee namoonni maqaa kootiin fammastan maal galatoomi maa jennaan hin jenne? Namni koo yeroo waa argate maqaa namaatiin galatoomi barbaachisa. Ana amma fakkeenyaaf yoo namni na arrabse, waan nama dhibu, nama 1000, nama 2000 galaafi. Amma namni jaallatee na arrabsu harki caalaan nama. An kanaan dura maalan isinitti madden? Tuu duulli arrabaa natti hin banamin maalan isiniin jedhaa ture? Yaa ummata keenya, jaalalli keessan kun balaatti na galchuuf deema. Jaalala keessan hir'isaa. Yeroo waa wayii yookiin buusii wayii buusaa isiniin jedhe noo jedhaa. Gaafa ishiinaan jechuu jettani hi'inaan jedhaa. Ammas immoo noo jedhaa malee tole jechuun keessan diinaa natti dhimmeessa isiniin hin jenneen. Kunoo nan sobe. Yoo waa godhaa isiniin jedhe sakandii keessa, yoo $10,000 barbaachise nama kana jedhe, sakandii keessa gad harcaaftu. Yoo ni waan akkasii godhaa jedhe, sakandii keessa gad harcaaftu. Yoo anatti hin naafne eenyutti naafare? Haadha isaatti naafamoo? Haadha deessetti naafamoo? Abbaatti naafare yoo anatti hin naafne? Ana jechuun ikkoo nama lubbuu nama meeqaa asirra taa'ee ijoollee kennaa malee, marrajaa tokko malee, ragaa tokko malee, dhageessanii, ragaa tokko malee birrii ammanatu barbaachise, nama kana inni dhukkuba jennaan uummanni baasee sabbatarraa eeggate kennaa ture. Eenyutti akkana kenname beeka? Kennamee hin beeku. Yoo anatti hin naafamne eenyutti naafamare? Kanaafi jaalala anaa qabdan sana keessoo godhaa. Dhugaan sin hin jedhe, keessaan kottaatii mubee I love you naan jedhaa malee asirratti si jaallanna, ishi, abshir jechuun keessanii balaa natti kaase malee maal nama miidheennaan? Amma nama rabsee beekaan, ganda rabsee beekaan, amantiidhaan nama rabsee beekaan hin jiru. Amantiidhaan nama rabsee hin beeku. Ulamaa xiqqeessee hin beeku. Qeesii arrabsee hin beeku. Ijoollee kiristaanaa jedhee kophaatti arrabsee hin beeku. Shawaa jedhee arrabsee hin beeku, Wallagga jedhee arrabsee hin beeku, Jimma jedhee arrabsee hin beeku, Arsii jedhee arrabsee hin beeku. Maaliin na tuqarre hin jiru. Kanaaf wadaajni koo kutaa 11 keessa. Nama Shawaa wayii takka jedhe maqaa isaa waamu gadhee na jaala. Mubaarakeeti naan jedhe een jedheeni. Waan ati uummata yeroo tokko wayii buqqaatii wayii naannoo sanatti uumamee ture. Waan ati uummata keenyaaf goote naan jedhe. Wallaahi mataa koo akkas na qaqqabe. Dura bu'aa waajjiraan naqe sanaati. Maal feetee dhufte naan jennaan waan akkanaatiin jedhe. Baas chokkaa jedhe. Baas chokkaa jedhee naa barreesse warabbal ka'aba. Hatattamaan wanni godhamuuf kun haa godhamuufi jedhee naa gochisiise. Galataa naannoo Shawaatti galatoom ulfaadhu. Ijoollee Shawaa hedduun galateeffadhe isaan qabee isaan hangafe jechuudha. Walumaa galatti galatoomaa ulfaadha. Hangaariin jira. Turkiin deemtuu Turkiin deemtuu jedhu jedhe tokko tokko immoo. Nabiil maal taate garuu booda kana zamana kanaa kottu ol galime. Ati qaruu ta'e bar jedha. Jala deemi. Nabiiloo akkati rakkoo qabdu nan beekaa. Maaliif beektaa? Wadaaja keessi jala waraanaan tokko tokko naalabuu malaa ku deemi jedhu dura. Nabiiloo nan beekaa dhukkuba qabdaati keessoodha. Wadaaja kee ni tuttuqa hudduu keessa waraana. Dhageessee Nabiil waa tokko gochuu hin danda'u. Namatti jaallattu yeroo hudduu keessa kana wal waraane si dhukkuba. Si qirqixa waa tokko tokko siin darbatta jala deemte amma baay'ee jaallatta. Ati garuu ta'e bari jedha. Maal na goote beektaa Nabiil? Nabiil please of kabaji kanuma siin jedhan of kabaji. Akka nama Ameerikaa jiru ta'e. Akka nama baadiyyaa keessa jiru reefa mallee intalaa jiru hin ta'in. Akka nama Ameerikaa jirutti achuma kaa'uu dandeetti hojii kee hojjetadhu tiraafika ofii minaamin zanaa jedhe hojii kee hojjedhu. Dirqama si arrabsuu qabaan akkana kabaju. Akkati nuti komentii jedhe amma komentii eenyu jalatti akka itti barreessite beektaati. Dirqama si arrabsuu qabaata. No simbiloo kan malee si arrabsu. Simbiloo kun bakka macarrashaa jechuudha. Yoo malqiyaamaa maqaa keeti yoo namni dhufe nan shakka sii jedheen biloo kaan. Waan kooti waan ajaa'ibaa haftee nan taazabin. Please Nabil isa dhumaati kun jechuudha. Sin kabajaa dirqama na kabajaa funyaan kee qabi. Maaliif wannan si kabajuuf akkati na kabajuun malee waa tokko wanta ati naa gootu sin jiru wanta ati naa gootu sin jiru. Tarii namatti jaallattu tuquu kon mala haasaa keessa. Abbichi dhufee naa wajjin haasa'a. Ati wanti si galchu hin jiru. Bakka waa tokko gochuun danda'amu. An warri na jaallatan anaa jecha hin dubbatin. Namnan si kabaju na kabaji. Dirqama na kabajja. Diddu hadhoo si keessaa hin baane siin jedhee arrabni koo marziidha. Dhageesse eenyunu nama biraatiifis jechuudha. Namoonni isin kabaju na kabajaa karaa rabbi. Lakkooftan akka walitti hin mufanne. Nama 800 irratti waan naan jette kuma irratti waan naan jette naan jenna. Tun nama 800,000 kana irratti amma maqaa nama tokkoo kaasee yookiin footoo nama tokkoo fide nama 1000 8,000 immoo dhufee dhaggeeffata. Ani immoo hin barbaadu kaleessas hin barbaadu har'as hin barbaadu nama arrabseef hammasuu hin barbaadu an dhufiitiin koo nama arrabsee miti. Nama arrabseef hammasuu hin barbaadu an kaleessas kabajumaan nama kabajaan dhadhage ammas nama kabajaa deemuu barbaada. Akkas isin jedhan tuma ulfaadha warri immoo Turkii deemtee tanu deemaan jiru Turkii. Warri Turkii deemtee Turkii deemtee ta'e jedhete barreessitanu waa tokko isin dhagootanii jiru. Uma tokko deemaa maaliif akka isin nyaanne wallahi mata gara hin deemu. Nan nyaadha birricha taa'ee. Hai Turkii deemtee maaltu si galchee Turkii deemee dhiisee na kolfisiistu isin fa'i nama darbu keessaa dhufe kijiba Turkii deemtee tamoo maallaquma nyaata harta minaamin naan jedhe hin naqu Turkii Turkii dhaquu na feera. Waraabbadhaa qoyi waa'ee Turkii waraabbadhaa isin jalaa bada maaliif booddee ajandaa godhattee ittiin arrabsitu. Uummata keenya kabajamoo Turkii deemaan jiru. Wayyoo malee. Ani moo wallaahi nan dandeessan. Warabbal kaabaa rabbi duuba kiyya jira. Inni na duuba jiru kashlabboota nama arrabsan yookiin immoo minaamanii utuu hin taane yookiin Dr. Abiy yookiin immoo qabsaa'ota kan iyyisiisa eeyyee. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jetta miti giddii kee islaamni. Jedhi salawaata buusi giddii qabamte. Jedhi Nabi Muhammad ergamaa keenya salawaata buusi akkuma kana jechuudha akkuma salawaata buusaa takka Wallaahi wabillaahi yoo Rabbiin sodaadhee isinirraa cal jedhe malee. Akkuma masalaawata giddiidhaan buusaa jirtan giddiidhaan funyaan qabee maqaa koo akkasin guyyaatti waan fedhan godha. ለማንኛውም ተጽዕኖ ፈጣሪ ነኝ፣ ተጽዕኖ ፈጣሪ ነኝ jetti warri sodda ተጽዕኖ ፈጣሪidha. Akkuma Doktor Abiyyi irraa iyyaa turtan, akkuma Jawaar irraa iyyaa turtan, narraa iyyaa jirtan. Yoon barbaade isinirraan gabaabsa. Cal jedheen cal isin jechiisa. Yoon barbaade immoo dhufeen waan tokkittii darbadhee deema. Ji'a tokko irraa haasoftu. Jaallattanii tuntanii. Funyaan keessan qabee isin giddisiise jechuudha. Seemasni nafu, sheekni nafu, keessi nafu. Mubaaraka gara garee an ibidda lokkosee lokkosee dhaqeetanii akkaawuntii biraatiin deebi'ee dhaggeeffadha. Ayyaa ayyaa, inni sagalee furdaas, inni sagalee qalloos, inni akka harreetti iyyus, inni akka reettiitti iyyus wal ga'ee bu'a. Amma ajandaa tokko isinii kennee deema gaa. Ajandaa tokko isinii kennee deema, maaliif dirqama waan ta'eef. Jaallatanus jibbitanus ana irraanfachuu hin dandeessan. Ana irraanfattanii jiraachuu hin dandeessan. Na amanaa. Warri na jibbitan mataa keessan keessan jira. Mana kana kireeffadheen keessa jira. Dhageessanii, mana kana, mana nama keessa jiru kana kireeffadheen keessa jira. Mataa kee garuu tolan keessa jiraadha. Jaallattee miti. Dirqama. Dhaadannaa miti. Amma dhaqxee mana banatta tokko tokko. Sin banachiisa. Ajaja fudhu. Dhageesse, alaqaa keeti. Kanaaf dhaqxee mana banattee iyyita. Sin iyyisiisa bara baraan. Bara miti, torbee tokko na irraanfannaan wallaahi ajandaa haaraan sinii fidaan. Waadaa sinii galeera kana. Warri na jibbitan jechuudha. Torbee tokko na dagattu taanaan ajandaa uummadheen dhufa. An Mubaarik Musammaa ajandaa mataa kooti, ajandaa gandaa boolii keeti walitti boolaatu miti. Ajandaa mataa kiyya. Kan Mubaarik uu, Mubaarik uu, Mubaarik uu jettee waamta. Dirqama sitti kenne. Kanaaf waa'een kootii qabbanaa irra TikTok irra qabbanaa'uun qabu. Naal abuukum amma deemaatii mana banadhaa, ziizoo ajjirtaati. Ziizoo koo wandimbe ajjirtaadha. Deemi bannaati ajiba. Deemi. Fe'aattus jira, rakkoon qabu. Garuu deemaa maqaa koo kan daganne. Maqaa koo torbee tokko dagattu taanaan isin inni su'an. Maaliifi kana biyya mata meeqa iyyitan? Kan Jawara mata meeqa iyyitan? Ani eenyu gadi? Anis jaraan qixxeedha. Iyyi dhaqi. Waa'ee kooti. Hin dhukkufanne, Turkii dhaquu miti, fooqii ijaarrataa jira. Hadha makiinaan oofaa ture ga'e wala fudhatanii diskreeshin. Minilikiin footoo biratti ga'e, wayyoo Minilikiin baate akkas ta'e, wayyoo wayyoo ooy haay wayyoo. Naala bushaklak. Abbaan barbaade baadhee, abbaan barbaade irra ciisee, abbaan barbaade quba keessa kaa'ee akka barbaade jiraachuu mirgan qabaan. Mana abbaa taachuu gabbachuu waa'ee gooti. Maal faaraan duwwiin jedhe malee, hojiin qabuun jedhe malee. Peettee taatan adaraa Yesuus, yoo amantaa kan biraa qabaatan adaraa amantaa keessanii torba torba barreessaa, warra jaallatan kijibaani miti. Warri na maaliif beektu, warri na jibbanu haa argan. Adaraa immoo hin sobinaa. Kiristaanni adaraa waan itti amantu. Waaqeffataan illee, islaamni illee, Rabbi sina jaallatu. Jaalala keessanii amma wanti balaa guddaa ta'e jaalala keessanii. Galatoomaa, Rabbi sina jaallatu, isinin jaalladha. Warri kaan immoo laala. Gatii ofii na jibbitu, namni hundi na jibban seenii gaafootu jettaniittu waan isaa footu isinii jedheen jira. Abshiraa, galatooma, tokko tokko isaan barbaachisaadha. Akkasii Rabbiin walumaan jajjabina nuuf haa kennu. Kaliifoon koo barreesse kee Nabiilu afootu lilashee. Nabiil, sin jaalladha wallaahi. Nabiil bar ati anaa si'i Prime Minister Fuadi warra hangafaati, warra kaleessa waadanuu naa taatu turtan. Nabiil, si tuqeen beeku an wallaahi guyyaa tokko. Nabiil, si miti, maatii kee tun baree natti tola. Ati nama nagaadha, garuu nan beeka, namoota tokko tokkoon gatiin xiqqoo walitti buufii mufattee natti buutan natti fakkaata. Dhiisi, ati big love and big respect ta'e. John Daniel, ati nama kabajamaadha. Dhiisi, nama jettee nan jibbine ishee. Nan beekaati. Waa akkas tuu gaafatanti Mubaarak waa si miidheetu siin jedhe maaliif bonisii anaaf si nama silkii waliin haasaa ture. Waslaatta. Amma namni na galche, amma kaliifoo tokko hin galche, jiraa laata kaliifoon? Pirezidaanti maalas keessaa goota. Sin galche. Birrii yoo ta'e sila si ergeera. Kaliifoo jala jirtaa? Nabil. Bannaati bakka iskii iskii daqiiqaa tokko, daqiiqaa tokkitti sin affeera. Daqiiqaa tokkitti. Daqiiqaa tokkitti sin affeera. Kaliifoo. Gaaffiin qabaani gaaffii torbatu jira na bira. Nama tokko akka hin galchine, gaaffiin kun gaaffii uummataati, na guddisiiti. Maaliif kophaa Gaaffii kana qofa. Maaliif hin galate? Maaliif galta moo namni maaliif hin galle? Fedhii qabdaa? Eh. Hello. Gaaffiin waa'ee namaarraa naasa'iin. Maal ta'u bari? Fedhii qabdaa? Waan na gaafachuu barbaade na gaafadhu, irraan ba'a. No, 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 no. Tokkoffaa, akka awurooppilaanii irraa buuteen, gaaffii torban siin jedhe. Akka awurooppilaanii irraa buuteen gadi baate. Intini gaffaa jechuudha. Gadi baatee bakka uummanni sisimatu. Tokko amma sadiitti namoota sisimatan maqaa jaraa dha'i. Namoota lama jammaraa gizee jechuudha, makara cabbattee cabbattee. Waan inni dubbachuu barbaadu tokko dakadhe, qoy qoy maamme, waan inni dubbachuu barbaadu. Hiriyaa durii. Hiriyaa durii. Gabbalees. Qosti simboo saba. Hiriyaa durii har'a wal fedhuu dhiibnusi. Hiriyaa durii aslii galatoomi. Viidiyoo ati hojjette wayii argee wallaahi garaa na nyaate. Na beektaa. Anis gaafa haati kee darban akka waan haati koo darbaniittan si bira ture. Sunis itti dhaga'amees haa ta'u, yaannati suuraa fi qabrii haadha kooti irratti kennite wallaahi hedduu natti dhaga'amee, galatoom, ulfaata. Abbaa jibban haqan jibbanuu jedhan, galatoom, ulfaata. Simboo seettee kormisii qalame. Osoo Hin qaqqaba. Pireezidant Akkanatti mana gurgurtaa malee. dubbanne dura Gaaffii Mubee kun adeemsi. Mubee Tokko. Mubee Gaaffiin lammaffaa, Pireezidant Maamee namoota hunda kabajamoo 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 Pireezidant itti ati Maamee siyaasa paartii wayii dorgomuudhaaf dubbanne paartii dura keessa dhufte moo dubbachuu barbaadeeti. yaa sooyye machaayii rifee kone aboo wayii wala deemii tarki. Kottu binaa. Maali gingaa asirra. Leeba. No, ani hin machoofne. Naa jiraadhu Mubee koo, dhugaa si arguu fi baay'ee gammanne nu. Pireezidant Maamee ol deebisiin, dhugaa rabbii deebisiin. Laa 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 laa, si arrabsuun barbaadu ani malee maa mammii. No, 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 deebisiin, deebisiin, rakkoo hin qabu. Laa argitee maama. Ana immoo ilmaan Jimmaa hundi keessanuu na soddaadha. Isin kabaja. Maal fuute? Mube, follow godhaa mana kana, mube, follow godhaa. Ishi toofiillee iddoo kana follow godha. Maal jedhaan jedhaa maal. Dambeen. Yookiin Musman ergaa ol gali kaliifoo. Kottu dubbii narraa gabaabsi. Kottu rabbii jedhe, obboleessa koo qaalii. Rabbiin dhukkubas maalis sitti hin fidini. Obboleessa gaarii. Baga baga nu fayyitee, dhugaa sagaluma hin teetu mubee dhaga'uun kenna baay'ee gammanne. Wallaahi wallaahi baay'ee gammanne. Malaaku yoo waan kennu barbaadde waan biraa naa kenni. Leenca xiqqoo naa kenni. Baay'ee gammanne, na baga nu jiraattee. Atis baga nu jiraattee leenca. Dhugaa rabbii si jaalanna, ammoo pireezidenti Maammee ol deebisiin bakka kiyyaa seenu. Maammeen si arrabsee naan gadi buuse wallaahi. No, hin arrabsu, hin arrabsu, osoo arrabsee ani hin arrabsuun. Lakki, meetii qabadhaan jedhe malee levelii keessan 35 ga'uu reefan arge, dhiifama. Reefan arge levelii keessan. Levelii kan jiru 35 ga'uu reefan arge. By the way, innati 2000 2000 boossee gingaatee qabrii jinnii ol baatee gabbuute argattu aslii biratti akka seeneen daqiiqaa 5tti argata. Daqiiqaa 5tti namni 2000. Maali? Qaamaa girri girrii buuftee seensisuu singalchuu jinnii girri girrii hundi. Si xayyaqa xiyyaaqee kabajamaan dhaggeeffadhu, simallisaan xiyyaaqee gaaffii danuu qabna. Tokkoffaa, Turkii hin deemuun natti jettee hassaabiin lameen qayyarte. Deebis kana. Giddeetaan natti ta'e qaallees ፊት ለፊት. Okay, Turkiin deemu nan jedhee fi ati dhiyoo kana gaafa biyya kana seenee Jedhu kunoo na bira jiru ijoolleen nama lama. Gaafan biyya kana seenee jedhu mana kee dhufee jennaan obboleessoo caatii diimaa qaamii naan jette. Caatii diimaa qaami, caatii diimaa qaamee si keessaa baasaa tiruu kee wanta itti deemtu hin jiru. Gaafa dhattee torbee tokko caatii diimaa qaamte dhattee mana maramuu qofaa golicha qixxeetti naa qoddii deemta naan jette. Ayyi ati maskootii iddoo sana teessee iddoo kana taa'ee namoota biyaansi namoota 10 hanga 10 mana keessa jirra. Du'aayii kan godhe eenyunni? Si. Thank you. Hadda waa ragaa ba'aa turte. Maal maalin fayyeette? Hello. Bakka maammee dhiisi, gaaffii yeroo waliin deemu waan ta'eef dhiisi, gaaffichi yeroo waliin deemu. Fayyisee? Fayyisee? Caatii diimaa kee naa qopheessiitii dhufeetan torbee tokko kaa'amee wanta hin deemu jedheefi caatii kee mokkoraa. Waa fuudhee wajjin hin qaamne. Amma maammi pirezidentiin keenya kabajamoo kabajamoo dhugaa Rabbii Barreeffamaa fi Abdii Geetaachoo TV nuu kabajini dubbisee obboleessa keenya maal jedhee akka kabajamaa barreesse kana nama beeku. Achumaan ani yeroo waliin hin deemu. Dhagahi, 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 Amma dhagahi. waliin galtan wati. Nagaa. Maammi pireezident maammi dhageeffadhu. Obboleessa keenya kabajamaa kana kabajiini, waan inni si gaafate biyya keessaa affeeriini si biraa deemaa. Wal jabeessaa, dhugaa jabeessiin siin jedha. Ayyee, galatoomi Abdiyyee, ulfaadhu, galatoomi. Mubaarak. Ooyyee, deeqaa tokko tokko dubbadhaa, bakka dabaree kun. Amma waa biraa dubbachaa hin jiru laal. Deeqaa tokko tokko. Namni seenu yoo jiraate jalaa bu'a. Haa dubbadhu miti, an garuu narkatti hin qabdu miti yeroo dubbadhu. Deeqaa tokko tokko, deeqaa tokko tokko. Narkatti hin qabdu miti narkatti. Laa, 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 Namni yoo ganna buuse hoo. Laa laa jechuun laa waan nama qeequ dhiifama naa godhaati. Qaadii kan si dura seenee jira, dhiifama. Annama rabbiirra rabbiin dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Annama rabbiin jala harka ol qabatee yaa rabbi haadha abbaa kootii naa dhiisi. Jannata keessatti immoo wal nu agarsiisi jedhaa dhugati deebi. Jireenyuma taanaan. Amma kayriidhuma dubbachuuf an bakka an serious, wallahi waan kayrii sirraa Wallahi dubbachuuf. mana kootti nam tokko nama tamu. Amannaa miti, kun waan kayriidhaati, waan kayriidha. Mr. Qaadiin harkatti qabdee sin buusaa jira. Ay koko, okay, shi shi haasa'e. Haasa'e. Jijjiirameera. Abbaan barbaade na hamachuu mirga qaba. Na arrabsuus mirga qaba. Wannan gochuu danda'u, wanti humni koo gochuu danda'u, wanti rabbi aangoo naa kenne block nama gochuudha. Blockuma narraa gaggeessaa molitar. Dhiifama isinii godheera, afoona lilla. Deemaa mana keessan baradhaa na arrabsaa. Kasichi na arrabsitanus dhiifama isinii godheera. Anaa akkana jedhu mana kana dhuftanii diqqoo namni biraa siif hin jenne, Mr. Qadi. Namni biraa diqqoon abaloo akkana jedhe, abaloo akkana siin jedhe, abaloo akkana siin jechuufi akkana si gochuufi ala qabbalan hin fudhu. Abbaan barbaade waan barbaade jedhu eegatiin eeyyameef wanjala narraa buusa obboleessu. Namni yeroo na hamate badii narraa buusa gatite an islaama akka islaama tokkootti akkasi. Kanaaf Mr. Qaadii ko waa'ee namaan ta'in malee waa'ee kootii waan barbaade dubbachuu mirga qabdaa. Sorry. Toofiq Dodoo follow na godha dubbadha. Ani kanan jedhaa waa dubbachuudha jedhee dheengadda viidiyoo hormee keetiif haadha keetii argeen ture. Argee ture viidiyoo sana, namni hedduu ilaalee baay'ee tokko azanee ture. Soddaan keenya illee rabbi umurii isaa dheeressu irratti waraabee ture. Isin lamman afootu jechisiisuudha ora balaalan jedhe bi'iznillaahi ta'ala siif asli. Waanuma kayriiti malee atillee waa dhiisuu waan guddattuuf hanga dandeessu haadhaan kee dhaqee argeennaan ati waan sana post gooteennaan. Obboleessa koo asli dhugaa garaana nyaate, itti mufadheen ture, itti lallaleen ture. Viidiyoo ati haadha koo irratti hojjette sana ilaalee wallaahi baay'ee natti hin tanaane, afoona lilla. Kunoo maal. Wallahi Mubaarak, rabbi rasuuli jedhee afootu dhiif. Yoo dallante illee waan barbaade gulma sin jedhee wallahi. Afoona lilla nama rakkisa wasitti fakkaata. Maaliif boma? Wallahi aslii sana waan haa godheef miti, akkuma siittan jaalladhaa jedhi. Mucaa miskiinaa gaafa haadha isaa duraan argee haadha kan kee argee viidiyoo sana hin waraabee nama kana. Viidiyoo sana share naa godhanii naan imimmaan na qabee jara kee. Wallahi laazim rabbi rasuuli jedhee afootu jedhi. Akka walitti nazzanne laa, duniyaan kun xiqqoodha, sii maqaan si gaafachuuf malee an. Asli jechuun nama hedduu miskiina illee keessa akkatti ijoollee bira biyya jimmaa bira dhaabbatu sillee akka kanaa walitti zanni hin badinaa yeroo hedduu keessaan. Isa kana irratti inni illee insha Allah akka afootu si jedhu abdiin qaba, walitti hin duudinaa. Kanaafani waan kana si gaafachuudha. Ati immoo na jalaa dhageessee iyyuu wallahi waan kana dubbachuu keetiif akkuma duraanitti waliin tokko ta'a. Dhukkuba kana immoo bi'iznillaahi rabbiin akka sirraa kaasu abdiin qabaa, fayyitee jirta, fuulli kan keellee jijjiiramaa dhufaa jira. Rabbiin hedduu kana karaa wayii irra deemi gara baadiyyaa jechaadha. Rakkattuu waan irbaata nyaattee waan bultu hin qabne wayii nyaachisi. Biiznillaahi Rabbiin achumaan sirraa fuudha yoo Rabbiin jedhe, quwwaan quwwaa kan Rabbii olaanaati. Wanni akkasii irratti fayyiteetta natti fakkaata, inshaallah. Mubee, wannati waa nu gooteef himti bar, wannati miskiinaa gootuuf si jaalanna bakka nuti. Aslillee akkuma kana. Galatooma, alfadha. Afaan ittiin nama arrabsinu, afaan ittiin nama xinneessu hin qabnu jechaadha. Nama miskiina gargaaru, warra biraasitti duulu, warra biyya biraa Ameerikaa taa'ee waa biraatii dubartii kanaaf footoo gadaxxaftee haasa'u sana dhiisi, ajandaa ittiin godhatinaati. Kanaaf asliidhuma achan si gaafadhe. Habiibi, yoon immoo isallee inshaallah yoo akka carraa gasti nu godhee gaafa nabi isinillahi. Habiibi, hayyee, inshaallah dubbadhaa nama biraa. Bakki afoon illaa dheera. Isa miti, eenyuun afoo jedheera. Maal, Rabbiin biraa waan argadhu caala. Isa isarraa Rabbiin biratti eeggadhee waa irraa argachuu caala. Rabbiin biraa Rabbii jecha dhiise immoo waan ani Rabbiin biraa argadhu sanannaa caala. Rabbiin haa